Wangeen godinaalee bahaa fi kibba bahaa Oromiyaatti uumamee namaa fi beeyladoota irratti miidhaa qaqqabsiisee jira. Wangeen godinaalee kanneen itti uumamee qonnaan bultootni maasii isaanii akka hin qotanne, horsiisa bultootni immoo loowwan isaanii akka dhaban taasisuun harka namaa akka eeggataniif isaan saaxiluu isaa qaamoleen damichaa dhimmi ilaallatu ni dubbatu. Godinni keenyas godinoota rakkoo hongeessaniif saaxilaman keessaa isa tokko. Aannota 11 qabnu keessaa olmoos aannan 6 ta'u. Rakkoo hongee kanaaf kan saaxilame yoo ta'u yeroo garaagaraatti deeggarsa garaagaraa mootummaan taasisee jira. Godinni Baalee Bahaa aanota 8 qaba. Aanota 8 keessaa aanota baddaa lamaan alatti aanota hundaayyuu hongeetu ture jechaadha. Yeroo ammaatti garuu godinaalee kanneen itti roobni roobu waan eegaleef qonnaan bultootaaf garii qonnaan bultoota sanyii filatamaa fiixaa'uudhaan deeggaruun osoo danda'ame gara jireenya idilee isaaniitti akka deebi'an isaan dandeessisa. Jaarmiyaan dargaggoota Oromiyaa qonnaan bultootaa fi gariin qonnaan bultootaaf deeggarsa sanyii filatamaa qamadii taasisee jira. Kunis hojii qonnaa isaaniitti akka deebi'an waan isaan dandeessisuuf jireenya idilee isaaniitiif bu'uura kaa'aaf jedhu. Deeggarsi taasifame qamadiidha. Qamadii kuntaala 500 dargaggeessi keenya Oromiyaa socho'uudhaan uummata hongeedhaan miidhame sanyii waan harkaan qabneef. Karaa tajaajila lammummaatiin dargaggeessi keenya waan qaburraa walitti gumaachee yeroo ammaa kana naannoo sanyii kintaala 442 ta'u maallaqaatiin gara miliyoona 2 ol kan ta'u godina keenyaaf gumaachee jira. Jaarmiyaan dargaggoota Oromiyaa godinaalee 7 hongeen miidhamaniif sanyii qamadii kuntaala 3442 deeggarsa taasisee jira. Deeggarsa dargaggootni taasisan kana amaanan fuudhanii akka hawaasa deeggarameen gahan deeggarsicha dargaggoota irraa kan fuudhan qaamoleen liigiiwwan dargaggootaa fi waajjiraalee qonnaa himanii jiru. Amma kuntaala 650 arganne kuntaalli 650 kun uummata keenyaaf iddoo olaanaa qaba jenneeti kan yaannu kanarraa kaanee uummata biraan ga'uudhaaf nullee kan hojjennu ta'a. Itti gaafatamaan waajjira waldaa dargaggoota Oromiyaa dargaggoo Gazzaa Nyaandargee godinaalee hongeen mudate kanneen itti yeroo roobuu eegale kanatti deeggarsa har'a taasifnee boru jalaa dhumu kennuun ba'aa jireenyaa biraa waan itti ta'uuf sanyii filatamaa osoo deeggarsa taasifne gara jireenya isaanii idileetti akka deebi'an bu'uura waan ta'uuf jechuun yaadneeti deeggarsa kana kan taasifne jedha. Itti deemaa kan jirrudha jechuudha. Sanumaa walqabatee naannoo kumtaala 3000 sanaa oliidha kan amma feesisaa jirru akkuma isin argaa jirtan kana feesisaati kan jirru. Egaa akka waliigalaatti dargaggeessi kun waan qabu irraa miti baay'isee waan kana kan waliin qabu. Uummata keenya hongeen miidhame dandamachiisuuf hirmaannaan dargaggoota Oromiyaa gandaa hanga naannootti olaanaa akka ture ibsee jira. Birrii 200 lammiilee keenya hongeen miidhamaniif dhaadannoo jedhu qabanne mallaqa walitti sassaabneen intarpiraayizii sanyii filatamaa Oromiyaa irraa sanyii kana bituun deeggarsa taasisne jirraan dubbatee jira. Dargaggeessi Oromoo kun akkamitti gurmeessine godinaalee kana rakkoo hongee kana irraa baraarra waan jedhu irraa. Ka'uudhaan karoora mataa keenyaa baasne kan itti deemaa turre sanumaan wal qabatee amma yeroo ammaa kana maallaqa naannoo miliyoona 17 ol walitti qabneeti sanyii filatamaa kana qabinne. Itti aanaa hoogganaan biiroo qonnaa Oromiyaa obbo Geetuu Gammachuun jaarmiyaan dargaggoota Oromiyaa deeggarsi sanyii filatamaa hawaasa hongeen miidhameef taasisee hojii hawaasa kana gara jireenya idilee isaatti deebisuuf hojjetamaa jiru ni cimsa jedhani jiru. Deeggarsa sanyii filatamaa taasisuun isaanii immoo qonnaan bultootaa fi gariin qonnaan bultootaa maasii isaanii qotatanii sanyii eeggachaa jiraniif gara facaasaatti akka galan taasisa kan jedhan. Hongee mudateef. Sanyii kuntaala 3442 kan ta'u dargaggoonni kun qarshii walitti qabanii horsiisee bulaa kan qaqqabuun turuurra jiraatan nuti akka dargaggeessatti kan jiru ijjannoo godhatanii seenanii hojii guddaa hojii boonsaa dhugaa dubbachuudhaaf hawaasa keenya biratti aadaa kaleessa hawaasti keenya qabu wal gargaarsa hawaasti keenya qabu dargaggeessa biratti mul'ate. Sanyii filatamaa jaarmiyaan dargaggoota naannichaa taasisee gara godinaalee kanniiniif fe'uun eegalamus dubbatanii jiru. Yeroo ammaa rooba godinaalee kanniin itti roobaa jiru akka fayyadaman taasisuuf ariitiidhaan hawaasa hongeen miidhameef akka qaqqabu taasifamaa jira kan jedhan. Roobni arfaasaa bal'inaan roobee jira. Yeroo roobni arfaasaa bal'inaan roobee jiru kana keessatti hawaasa kana bira dhaabbachuun barbaachisaa waan ta'eef keessumaa callaa guddistuu xaa'oo kan qonnaan bulaan bitachuu danda'u akkasuma horsiisee bulaan bitachuu danda'u bitatee akka fayyadamu kan humna hin qabne immoo qaamoleen adda addaa deeggarsa godhee fi bitee dhiyeessuuf irratti kan argamu. Sanyii filatamaa qofa dhiyeessuun oomishtummaa irratti jijjiirame hin fidu waan ta'eef biiroon qonnaa Oromiyaa xaa'oo kuntaala 15,000 ol dhiyeessee fi jira jedhanii jiru. Akka biiroo qonnaatittis hojiiwwan bal'aa hojjennee jirra.
kesumau tahu betani dua sulan sul kapsi se nanu amma jenu kanarati tahu kum tala kum aku dasani fi ibat urba fi jantem ibat urba kanto binne nanu orse bula onge damit amani kanat namu niar kak legi tan kelas terakhir satu rumania kasam min ansani fa jafatani asani tahu sak fajedaman akabiru titis kani oji kudatu jatamiti kanjuru.